Callisuun nu ga'eera. Imimmaan dhiigaan makaa keessoo keenyatti cobsaa, har'a bor ni dhaabbata jennee soo teenyuu obsaa, diigamuu masjiidotaa, mancaafamuu Qur'aanaa, callifnee ijaan laallaan booda maaltu itti aana? Of haa gaafannu mee yaa jamaa obbolaa, osoo nuti jirruu diiniin keenya kolaa? Dhiibamuu amantaa keenyaa yoo callifne sodaannee, bor Rabbiin maal jenna gaafa addunyaa kanarraa fuula isaatti godaanne? Guddina magaalaaf pilaaniin baafamu maaf dirqama godha manneen muslimootaaf masjiidni kaafamu? Musliimni lammii miti waliin hin qabnuu biyya, yeroo mara maaf ta'a hireen kan keenya iyya? Siyaasaan dahatamee tasa dhabamee qaanii, nuyiif kaarree dhowwachuun hektaaraan kenna kaanii. Mirga amantaa dhiibamee ilaalamee gargaritti, wanti raawwataa jiru magaalaa Shaggaritti, shiraaf loogiin ka'anii jibbaa labsuun nurratti, gocha nama sururu dhagahuufuu gurratti, jibbaan daangaa karanii nuuf murteessanii badii, masjiidota keenya yoo diigan guyyaa adii, kabajaa keenya dhabuun yoo nuuf mul'isan tuffii, jiraatti du'aa taanee nu maaliif dhabne nuffii? Qabsoon keenya gaafa dimtsaachiin issamaa, dhiigni muslimootaa kan ture gadi nammaa, fiduuf shoora hin qabuu jijjiirama ammaa. Reebichaaf hidhaadhaan hiraarfamuun keenya, kanaa kan kaffalan musliimotaaf beenyaa. Tolli keenya kaleessaa numatti ta'ee tolloo, aanaaf jam'aa dhabee akka waan ta'ee holloo. Osoo ijji keenya laaluu masjiidni maaf diigama? Musliima malee biyya kam ijaaruuf fiigama? Dammaqaa nu dammaqsaa majlisni hin rafinaa, dhiibbaa kana jaan argaa ilhii irraa hin hafinaa. Akka waan dhabdaniiti diini keessaniif dantaa, ijaan nun ilaalinaa ka'aa dureen amantaa. Osoo an lubbuun jiruu addunyaa kanarraa, manni Rabbii maaf jiga maaltu eegama narraa? Jennee of haa gaafannu tokko tokkoon muslimaa, malee nu ijaan laallaan dhiibbaan daraanuu cima. Diiniif du'uun milkiidha shahidummaan badhaasa, callisuun nu ga'eera dhiisaa obsaaf asaasaa. Diiniif du'uun milkiidha shahidummaan badhaasa, callisuun nu ga'eera dhiisaa obsaaf asaasaa. هاي رسالة من أحفاد النجاشي من أرض الحبشة. نبقى يعرف العالم شو عم بيصير بإثيوبيا بأرض الحبشة. أولا أخواتنا وقفوا من المدرسة بالحجاب، بسبب الحجاب منعون. ثانيا الحين بدولة أديس أبابا 19 مساجد خربون، لسه ناويين يخربوا أكثر. أولا دعاؤكم معانا، ثانيا توقفوا معانا بتويتر، بإنستغرام، بفيسبوك، وقفوا معانا. نحن ما حد بنى لنا المسجد، المسلم بنى المسجد من اللي معاه. من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. يترك Mee warri na dhaga'aa jirtan nama 2600 argaa jira. Warri amantii biraa hordofus na dhaga'aa jirtanii. Aanottan koo, lafeewwan kiyya, warri amantii biraa hordoftanus na dhaga'aa jirtanii. Amriin yookaanis immoo deemsi amantii Islaamaa eega waggaa 1000 wanti kun nama lamarraa ka'e. Kana jechuun ergamaa Rabbiitiif Khadiijaarraa ka'e. Radiyallahu ta'ala anha. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala ali Muhammadin. Nama lamarraa eega ka'e takkaa takkittii utuu of duuba deebi'in adaduma irra ciqilfatan hin ballata. Nuti akka bismaaraati, duris isinitti himeen ture walaloo wayii keessatti. Adada gan nu rukuttan hin jabaanna, matakkaa takkitti hin laafnu. Maaliif jennaani, du'uu keenya jiraachuu keenya irra hin jaallanna nuti. Yeroo amantiin nu gale, yeroo Rabbiin walii galle, hamma isin jiraachuu gammaddanu caalaa haqqii irratti dhabamuu keenyaaf gammachuutti qabna. Kanaafi irra ciqilfattan, irra ciqilfachuu baattan, yeroo kamiinuu wallaahi waa tokkotti isin isaamnee hin beeynu. Ammoo wanni nuti isiniin jennu, bara 2004 gaafa amantii kana jarri dhaqanii Lubnaan irraa sheekii biyya keessa keenya keessan keessaa hin qabdanu nuun jedhanii, utuu nuti muftii meeqaatama eega gaafa qabla sheekota garbiirraa, naannoon keenya sheekota garbii kan jedhamanu bara 18 Kuni Ibnu Taymiyyaan rahimahullahu maal jedha? Biyyi takka yoo Qur'aana tuuyxe, Yoo Rasuula tuuyxe, yoo masjida tuuyxe hin gammannaa jedha. Maaliif jennaan Rabbiif eeddu tumsa. Rabbiif Rabbi tumsa, masjidaaf Rabbi tumsa. Abdul Muxxalib nu akka Abdul Muxxalib je lakki nu teennafii miti siif yaaddofne muummicha ministeeraa siif yaaddofne malee Qur'aanni Rabbi qaba, hadiisni Rabbi qaba, Khaaliqa kee qaba homaan ta'u. Homaan ta'u. Allahu Akbar. Siif yaaddofne, biyya teetiif yaaddofne, nagaha keennaaf yaaddofne malee masjidaaf hin yaaddofne. Abdul Muxxalib jaddu Rasuulillah sallallahu alayhi wa sallam waggaa 1440 dura Abrahaan mana gudqissaan dheeradha beeytii diiguu Makkaan dhufe. Makkaan dhufee jennaan manguddoo abbaa amantaa abbaa biyyaa ganda Makkanaa waamaa jedheeni Abdul Muxxalibiin qabanii itti fidan. Ma biyya tee diiguu dhufe, Ka'baa diiguu dhufe, maal barbaaddaa jedhee astorgaamii jidduu kaanii gaafatan. Gaala immoo poolisni isaa wataaddarri isaa gaala Abdulmuxxalib akka jiruun oofatee jira. Wanni an barbaadu gaala kiyyaa jedheen. Waytima kana mootii biyyaati warwaatee, gubboo kennee, huccuu afee, gangalatee, booyee, warwaatee narraa deebi'i haa jechuunii eega Abrahaan. Inni gaaluma naa kenni jedheen. Ati nama caammaa gadiiti. Abbaa biyyaa maali biyyi tee odoo diigamuuf deemtu, Ka'abaan odoo diigamuuf deemtu gaala na gaafatta gaala isaa dachaasafii jedheen. Maa akkana jettee jedhanii kunoo asi dubbiin. Masjidni mootummaa hin qabu. Masjidni malakaa hin qabu. Masjidni khaaliqa. Beeytullah wa anna almasaajida lillah. Allahu akbar. Masjidni mootummaan Ayirooppaa isa haa eeguun barbaadu. Masjidni mootummaan Ameerikaa, Afrikaa, Itoophiyaa waraanni Kumaandi boostii isa haa eeguun barbaadu. Malikal muluuktu arshirraa isa eega masjida. Abrahaan maal jedheen maaliif odoo beeytii tee diiguuf deemnu gaala nu gaafatta jennaan asi maal jedheen haasaa kanaa qalbisa. وأنا رب للرب للبيت رب يحميها وأنا رب الإبل الله أكبر الله أكبر وأن جدين maaliif Ka'abaa nu diiguuf deemnu kana dhiiftee gaala gadhaanaa nu gaafatte jennaan Rabbiin abbaarra beeytin abbaarraa dhooguu qabdi jedheen. Lilbeeyti rabbun yahamiihaa Allahu akbar Lilbeeyti rabbun yahamiihaa walilmasjidi rabbun yahamiihaa walilqur'aani rabbun yahamiihaa Abdulmuxxalib ka islaamummaan qabne maal jedhe beeytin abbaa isirraa deebisu qabdi jedheen. Beeytin abbaa isii hinaafu qabdi jedheen. Beeytin wataaddara isii eegu qabdi. Gaalli tiyyaana malee homaan qabdu gannaa dhiisaa jedheen. Allahu akbar. Rabbi maal godhe ray? Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil. ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف وما هي من الظالمين ببعيد وما هي من الظالمين ببعيد kanaaf jecha warri waa balleessu homaa waan balleessine mootummaa biyya bulchuun yoo bulchuu dandeette obsine Mu'aawiyaan obsaan ka beekame nam tokko dhufee Mu'aawiyaa arrabsa ol ka'eetiniin Wataaddarri Mu'aawiyaa eegu qabee kakkabalee jennaan dhiisaa hin hidhinaa jedheeni jum'aa kana galche Mu'aawiyaan. Ammallee lammata mootii zaalima jedheeni jum'aa lammataa yoo inni ol ka'u sayfimaan odomaa inni irra gad hin taa'in irraa fuudhan. Maal jedhe Mu'aawiyaan obsa kiyyatu isa ajjeesee jedheen. Bootan haasofni akka hin jijjiiramne bootan mammaa isaa maa inni odoo torbaa waytii inni Mu'aawiyaa arrabsu san hidhame nagaa. Torbaanuu gale jedhee obseefii jennaan torbaan lammataa mormi lafa gangalate. Obsi keenna nama miidha. Namni nu miidhe tokkichi alam nuhlikil awwaliin. Thumma nutbi'uhumul aakhiriin. Innaa kadhaalika naf'alu bil mujrimiin. Tokkichuu namni Qur'aana tuqe azala isa ga'e. Namni masjida tuqe azala isa ga'e. Namni tokkichi Qur'aana tuqee Islaama tuqee umriin isaa hin dheeranne. Ammallee zaalimtoota umrii isaanii hin dheeratin. Maqaa jiraata Muslima magaalaa Adaamatiin mootummaa muummicha ministeeraa Dr. Abiyyiin yoo wanni ati fudhatte sun ka nagayaa tahe nageenyi masjida diiguu wajjiin hin jiru. Nageenyi Qur'aana diiguu wajjiin hin jiru. Nageenyi as baatee daqiiqaa 2 isa kennuu dadhabdee 50,000,000 muslimaa hin balleessa jechuun. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Yoo nu araachuu barbaadde tokkoffaa ummata islaamaa araarfachuu yoo barbaadde namoonni sun dhufee seeraaf dhiyaatu qabeenya biyyattiitiin masjidni sun seeran ብስሚላህ ሰላም አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። ዓለም ላይ ያላችሁ ሙስሊሞች አሁን የማሳያችሁ ቪዲዮ አንድ ወንድማችን አንዋር መስጂድ ላይ መስጂዶች ለምን ይፈርሳሉ በሚል በወጣበት በጥይት በዚህ መልኩ ወደ አኼራ ሄደዋል። የተመታው ያው እዚህ ጋር የማሳያችሁ ደረቱ ላይ ነው። ደረቱ ተመቷል። ያው እቺ ጣቱ እንደምታዩት ሞተዋል። ዓለም ላይ ያላችሁ ሙስሊሞች ከዚህ በላይ የምናሳያችሁ ነገር ያለም አይመስለኝም። ምን እየጠበቅን እንደሆነ አላቅም። ዝምታን መርጠናል። ምን እንደሆንን አላቅም። ምክንያቱም አዲስ አበባ ዙሪያ ላይ ሙስሊም ማህበረሰብ የማጽዳት ስራ በአግባቡ እየተሰራ ነው። እንደምታውቁት ዳር ዳር ያሉ ከተሞች ላይ ሙስሊሙ ማህበረሰብ እንደሚኖር ይታወቃል። ይህንን ከዚያ ማህበረሰብ የማጽዳት ስትራቴጂያዊ የሆነ ስራ እየተሰራ ነው። ይሄ ለምን እንዳልገባን በተለይ በተለይ ያኔ ውጭ አድረን ተደስተን ያላበቃ ነው መጅሊስ ዝምታን መርጠዋል። ዝምታን የመረጠበት ምክንያት ደግሞ ለኢስላሙ በሚጠቅም መልኩ ከሆነ እስከዚህ ድረስ መስዋዕትነት መክፈል ካለብንም ነግሮን ወይ መስዋዕትነቱን እንቶ ወይ ደግሞ መስዋዕትነቱን ገፍተን እንድንሄድበት ምናልባት ከመንግስት ጋር ያላቸውን ግንኙነት ላለማጥፋት ላለማሻከር ሰግተው ከሆነ ከመስጊዳቸው ከቁርአናቸው ወላሂ እኔ አላለቅስም። ይሄ ልጅ የሚያስለቅስ አይደለም። ለምንድን ነው ቤቱ ሲፈርስ የኔ ፈርሶበትም ሊሆን ይችላል። አልወጣም። ለጥይት ደረቱን አልሰጠም። ለማን ብሎ ነው ደረቱን የሰጠው? ለመስጂዱ። አያስለቅስም። በዚህ ልጅ ቦታ መሆንን እመኘዋለሁ። ሐቂቃ ወላሂ ነው ምላችሁ እመኘዋለሁ። በሱ ቦታ ሆኜ ደረቴን በሰጠው ለመስጂድ ለቤቱ ብሎ አይደለም ለመስጂዱ ነው የሞተው። መጅሊስ ፕሊዝ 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 እኔ አደራ ጭምር ነው የማስተላልፈው። ንገሩን ንገሩን ንገሩን። ከዚህ በላይ ማህበረሰባችን የሚታገስበት ሁኔታ ያለ አይመስለኝም። ተው። አዲስ አበባ ከሙስሊም ማህበረሰብ የጸዳች እየተደረገ ነው። ምታክ ከሆነ የሚገባ ከሆነ ይግባ። ንቃ። ሙስሊም ማህበረሰብ ካደራ ጭምሬን አስተላልፍልሃለሁ። በኋላ ላይ እችን ቪዲዮ በየደረሰ ሚዲያ ሴቭ አርጋትና ይሄን ወቅት ካልመከትክ ካልመለስክ ውጤቱን ለልጆችህ አዲስ አበባ ከሙስሊም የጸዳች ሆና ትረከባታለህ። አደራ ጭምር ነው የምልህ፣ አደራ ጭምር ነው የምልህ። እድለኛው ወንድሜ በዚህ መልኩ ተሰውተዋል። አዝናለው። ቁጭ ብለህ ጫት ለምትቅም፣ ቁጭ ብለህ ቲክቶክ ለምታዳምጥ፣ ቁጭ ብለህ ፌስቡክ ላይ ባልባሌ ጉዳይ ጊዜህን የምታጠፋ መጅሊስ ተው ፕሊዝ። ካደራ ጭምር የመጨረሻ ቃሌ ነው። ሰላም አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። هاي رسالة من أحفاد النجاشي من أرض الحبشة. نبقى يعرف العالم شو عم بيصير بإثيوبيا بأرض الحبشة. أولا. أخواتنا وقفوا من المدرسة بالحجاب، بسبب الحجاب منعون. ثانيا الحين بدولة أديس أبابا 19 مساجد خربون، لسه ناويين يخربوا أكثر. أولا دعاؤكم معانا، ثانيا توقفوا معانا بتويتر، بإنستغرام، بفيسبوك، وقفوا معانا. نحن ما حد بنى لنا المسجد، المسلم بنى المسجد من اللي معاه. من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. يترجى.